ሶስቱ ጀለተምቶታፍ ከበጀምቶታ ፋሩ ሾው በከጅርታ ይተነጋዋ ቀዩ ሲኒፈተው ጀቻ ቆፒ ኬኛራ ጀልቀብኔ ጅረጀቹዳ አስ ነቡኬቲ ኬሱማ ተቆቱጅሩ ኬሱማን ኩን አኩማ በከሞጋ ቢፋን በኩዲ ሱደንዴሱ ባየን ኬሰኒ ገሩ ፋርፈናንሳ በበሮታ ባየ በሮታ ሰደት ተመከሳ ነማ ፋርፈናዳን ተያጅላ ቱሪዳ አስ ነቡኬቲ ካነርጋሙ ጀቹዳ ኢሳውጂን ቱርቲ ታሲስና ቱርቲን ኬሰን ኑሊ ወጅን አተውጅን ቶሌጋ ገለቶሚ ቆፒ ኬኛረት ፋሩሾ ረቲ ኬሱማ ታቴ ኑፉኬቲን ሄዱ ገለቶሚ ሲንጀራ ግርማ በገነጋን ንፍቴ አይ በገነጋን ነይደኒ ቶሌሜ ዳውቶ ተኬኛ ኖርዶ ፋጅረኒኒ እኙማ ከዮ ኬሱሞ እኙ አከታቴ ወልበሪ ዳውቶ ተኬኛ ወጭ ሽነጋን ዋቀዮ እንደመከይሰኒ ፈተው አኔ አርፈታ ክርማ ቀጥሴ እንጀራማ ለፍትን ይትረረጥ ሊጣውን ለጋ አውራጃ ግንቢራማ ይውዶ ወረዳ አይራም ቶሌ አባራሰና አባራ ባራን ይትረለደ ያከጀራም ይዋማ ቶሌ ይውዶቲ ለለጥ ይጨቹላ ይውዶቲ ነለጥ ቶሌጋ አራ ፋሩ ሾረቲ ሲአፌሬ አፌራ ከኝ ሲመጤ ዱፉኬቲ ነመስረ ዴቪድ አንገለቶ ምስጀቹን በርባዳ ሜወሉ ማገለት አከሚትዳ አት ገረጎፍታ ከንፍቲ በረሰና ከሰጀቹ ደበረሰ ዴተሞተ ከሳ ገረጎፍታ ከንፍቲ አካታ ከሚት ገረጎፍታ ልፍቲ አኒ ገረጎፍታ ቲካኒኑ ፈ በራ ሰዲ ተሚ ለማከይሳ ናኖ ዳሎት ዳሎ ከይሰቲ ወልዳ ዳሎ ጀቹ መጋላ ለቀምቲ መጋላ ማነቀምቲ ከይሰቲዳ አቺ ዋቀዩ ድንቅ ኢራኖ ጀቹ ጀልቀበራ ከራብዲ መገርሳፋ ዋቀዩ ድንቅ ወጀቻ ጅራ ጀናን ኦብሌሰኮ ቁጡሶኮ ካንጉሪሳ ዋን አገኘ ተኩቱ ጅራ ኩፌ ጆሉማሳቲ ካንጉሪሳ ዱዴ እሳኒ አቀን ከረቺ ሳፈር ኢታኑ ቱንስር በስርቡ አንስር በከይሰን ጅራ ቱንስር በስርቡኒ ኢሳም ፉሬ ደቀ ጋፋም ፉሬ ደቆ ዋቀዩ ኢሰብራ ዳርቤ ዋይ ሙጭቻ ዲሴቱ ዋቀዩ አነትልበት አነጊ ነለዴ ምማዋን ትጀራ ሙጀኮራያ ኤምቤኩ ጋብሰ ነገሩ ጋፋ ዋቀዩ ዱበቱ ምማንኮ ከራ ጎሊያር ፈኒን ጋፈን ያውት ከው ኢገማሊ ነራያ አይደ ጋፈን ላሉ ምማኔዳ እና ዋቀዩ ጂሳቲ ፈካ ነበርባዱ በከሰነት ነትልበቴ ጋፈኒ ገሉ ገልገለገሌን ስርባን አከኮዱሪ ስርባን በረይሳ ጋፈን ጀሩ sirba barresu disen farfanna barresu tinga nakeisa kanu fu farfanna am farfanna barresu tinga achuma im farfata ta yaf tole kana fakata trechu dakata ti gofta fudatti ergasi bodaga wolu magala akata kamittida kana ti gara gofta ti jabachu ti kati barasa nakeisa barare atamada kesu mamwati sirbarattis be kamti nama qabdu turti yero sanatti jechu da sirbike baaye gutuma biyaratti be kamtu re sirbotati yero sana sirbitu jechu da akkamitti addunya sana diste gara gofta ga faduftu wontoti tura mal fakkatu turan me akkata kan wonti bodetti sharki sun turre diste debiu da fgara sanatti jechu wonti bodetti na markis wanda baaye turre mu sana alleni jirenya ani kesa jiraddo sirbarra kan in argaddu nin jiradda male oman qab maati ani qabusi maati ana fara manako tujru yemu sanasi isheni sojin qabdu oji sheen qabdu mo oji tinnoda an hojin qabu la chanke anega hoji dise gafan sirbati se garakanati yemu ndebiu wantun dumtu cufa gafatau debi wanti jer sirbayo sirbite kanargatta kanjer obolesi to komojira uferu fetu elano sirbine kan arganne nu sirbine kan arganne malta yoduft enu wajinin sirbite jereetu anani na ababala nawama kottuna jereetu nawama ergati gara gofta dufte e gin gara gofta dufe na animmo akkan dufe gofta njabe se wanna qabefi gara sanatti debi undandeñe waqayo wanama ya musana na rukuteena ajje subhanat fakkata gofta rayona dabai kanafi jalalli waqayo garu wamba yedan nagargare rakkina sana keessatti waqayo nagargare harka sana barsiise ነሻከል ሲሴ ዋቀዩ ሀርከሳ ነሻከል ሲሴ አከሚተከ ነገርጋሩ ነሻከል ሲሴ አናማሌነ ሚስገርጋሩ ጅሩ ጀር እነትሩበት ዋቀዩ አርከነማቲ ዋኔ ግንጀሌ ጀለሙሬ ጋፈን እነት ሜጀሩ ኤጋ ጎፍታሩ መከነተፍከ ተተኒ ጀባ ደዮ ነገይራ
Toleka Yorosana, Christian Man, Amakanati Lola, Kuda Yokisimo, Lansoboa, Baye Ture, Namoni Bayes, Garaman, Tikanati, Kanufan in Ture Rosan, Iban Gamahunduman, Alicia Sabia Tirajurus, Yeroti Hamature, Messi Mannan, Amantotabra, Sif got a Marfa Catatri, one day added to Yogerat, Yoroga Gofta of Tesana, Katakamitisimata. Wakai si ibis wang good dana ya de chief. Isabara kanati barasana ya mual bukai kam nema dal lelalu walitunuf walum fakat. Ya musana dua tati wakai yo ginger acun wanding kifakat abaka. Malifi namun ni kerja gua tarufan kunhun dum tu sijalla tu baka. Sijalla tu bahaya sijalla tu baka. Fakenya mana demi dologa apa nak aku? Polisi kaya ngendu fairan itu. Nau mesti harga dua anak asyunjur. Harga dua yang munggalu, mati kotika fanggalu, wamek anak kotika berderu. Main kena sana cahala jalan nama itu kun naf. Kebani, anak na ajaib sis. Utu asofnu irojal kabatif kan inta jajal demi dambi dollo. Kanaf dambi dollo yomi yuta na ini rampat. Namu ni nana sana jirani, ini kan akan mana hat asa jolle mana hat asyidatte, ini kan mimita kana berberi kana. Dah kama safu dan ikiru dan wah kesak watan ini nak nikan wamatok nikah wamatok wamba ye fud enggal enggal fad nak wah kayu sana ibis wamba yo ayana sana sana rata aku satu wah kayu kanafi jalan liar rosana ture warina no kan ture nisi wah jerenyat nich al wah jerenyat jerenyat nama ni bay ejabatu wan uburat namning kufat esi yad malip wah kayu tisika ni juru gati teh wan tisangkar atan dafir agama wah kayu berarti debi kapa Malif aku mati jadi hal ini asal Rosana juru bayar kisah agak itu ya fi namun ni wak ayun kan isangkat atani ingkat atina ajar amanikat itu mami fi karena naraf leoliti kabamu indandaan garu wak ayun agar gari mana kote leoliti kabamaniu makala caturan ya musan if nisa baruf baruf gat if amaruf wak ayuhar masayu bilisanu bahasa itu rohobotin tane gudan niargam ne bayan niargam ne waltrolim bayin Imbani mula tani bakai gasi kalau ni wakai apa tau? Thole gari daga. Yerosana bekam ti abda turteti serbara ture serbi kes bekam adre koman selakas aja cut. Ega akam nuti majur tu kanati. Kristiano tni yerosana turan jalala daga buturani. Jalala sana tu na ambiseda. Malay wanti si arkisu ibemi tija cut aja yerosana. Sorry. Wanti nama arkisu wanta bayi nutu juru tu. Jalali nama uta kana tokofa wakai hoji jal kabira. Mautu ninturin wakai hoji jal kabira. Manniku mana kata tadi? Namun ni puni mo jalan germana kamu le negara ini tu, nui madi dua le madi dua, acias diifane, madi dua, kata caw le wanyata mana ke saya muribu, kata caw le madi dua acias pas ni tu, ya wakai madi nula tekana galan ni full finisi fatau, madi ninjuru, ya wakai madi nula tekana galan ni full finisi fatau, ebifam, jenetu. Madi gafat cide dapat sini, Girma, Girma ni nyerujo, jad, kesuman doa men negafanu I garibanu, sani tu apa tani rufair, kun jalalai rosa najerur, amma tu nambela ete nambni eroka na nori sini jerul le la kopsa kap, jalalai rosa najeru, jalalai rosa nati kani, akan gofta ti jabat dukan nago de jalala, namu tu gurgudan. Luboni mana koruf mana iya saya ini mirufu badan jerum, amagaru yang Musa negaru luboni arkatua kabatan iruf umtun jeru kamindang kabu aman wae nyata utun ta ini wae jere nyati erosan wae nyata utun ta ini wae ufan nyata utun ta ini enirufu yakin arkatisha mizita kona afdiruf wan barasan awanan kesadar begati teh ani mana nama to korak entani Suriko karadu dua orang cipta gati tefi farfacu sura dengar gedatir kat ina bat de farfada. Namni rakina kombe. Malif dua ko cini surinko cipta ragati tefi. Fakana mikulla ko nargine gedatir kat ina bat de farfada. Kalau niwa kayu fatau. Amma kana kisah gamacura inta jajila. Nati tole inta jajila. Malwa kayu malif fakasna go tanjur. Amangko gafto ko cipta ture. Cipta ture iu. Ibsa gal fatur after normal siap ikan anjir ni toko malin nan bishano gal fatita mal anjir bishano gal fatita anjir malifi cama aku tu baka kada lulaga syagati teh galan ni wakayu fatu anjir malifi wakayu nang kanis sini najra cici wakayu
yona genye ragalani waqayyo kato. Tole heduna mati tola jalali rosana Cristiano tni kabata turan yoki simo jalala Cristiano ni sitar kisi sanin gofta takati jabatu amar umata kati abatu kansi degere jechud me gama brati mo gafi brati si debis tayajili farfanna barasa de tamota kisa dati kana tayajila jal kapte tayajili farfanna barake santur buabaya kami kabaturi mal fakata turi me kana dawo tutakinya bran mudakasisi. Tolega, tajajili erosana treifi nama walitun fumalifi nui tajajila wa mnega fademnu saati era milana demne fa tajajil saati era milana demne ne tajajila yokina chis mannan garinjira chudanda yokin injiru facility wanteramu yemusana makarum takasiyu injiru pakenya fani dotoko demetani Mere gabi ti fudate rufte nan kabarenga bi tno to kon kaba isheni tagarsis isheka no fatte asirachi iftanan jeran itille lafana afani jalasa bofatu dem cita lafa afani cita sanarra madaba ulkayra itille kaani tu itille kanani rachi sinan jeran madaba ulkayra itille na afani gammadero mani nyati sao ma inno etanimo akka afansia natti shirofasas wanta jeramutok bisha badaruma minanni kan kesen jere shiron kan kesen jere minanu mala fisudaf kun fula waqayyo tirugar nyanne waqayyo ngalate fannet gammanne tajajille gallatur kana mo gammachur man tajajille galla male kana kastaye nu branjer galanni waqayyo fatao tajajille rosana halara kisaki satti dem tane akata kana tifar fata turten jechu akami mohallige jibai ro sana turi mal fakata turi ma fakenya af karam fago jira chu danda ta yajila gai ro sana afan ro modani atifar fata ma yero sana jiran kessa namato ko turte namuta yertu da farfato ti jiran ile ro sana gafata yajila firamtan hallige jibasi ni mijate dem tumo akata kamitti lakanisin dem tane ta yajila turta nu yegani sabawlitti qabame argachu kenyatti gamanna tok sabawlitti qabame sagalee waaqayyoo dhagawu argachuu keenyatti gammanna waa'een geejjibaa yaadamu ta'e ta'uudhaa baates gammachuu dhumaan dandee tajaajillee deebina tiraanspoortii birrii soddoma naa kennaniiru birrii soddoma eessa shawaa keessaa gara naannoo baahir daaritti kan dhiyaatu birrii soddoma naa kennaniiru luba tokkotu didee akkamittiin birrii soddoma laattuu fachii dhufee jedheetu waaqayyo isaa eebbisu nina eebbiseetanii deebi'ee gale yoo isaan naa kennuu baatan illee waaqayyo na eebbiseenuma mana kootti na gasha malee mana koo irraa bakkeetti na nambisu waaqayyo kan jiru amantii gatii hin qabuuf waa'een geejjibaa utuu natti nagaamin tajaajila koo gammachuudhaan tajaajilee galuu kootti hin gammadan maaliifi sabni kun eebotaadha yommuu sana akka ammaa kana miti eebotaadha. Sagalee waaqayyoo hin eebata faarfannaa hin eebota kanaafi akkaataa akkasitti waaqayyoo nu gargaaree nus utuu wayittiin qabamin gammachuudhaan nannee tajaajillee deebinee gallaa jechaa tole haala gaarii ture yeroo sana keessa jechuun tajaajilli yoo mijachuu baateyyuu jechuudha haalli bu'aa bayiin tajaajilaa yoo mijachuu baateyyuu isin namoonni walitti qabamuu isaanii yookiis immoo sabnimti waaqayyoo jiraachuu isaaniitu isin boqochiise gatii kaffalamuu qabu kaffaltanii waaqayyoon tajaajilaa turtan jechuudha kun hedduu wanta namatti toludha mee garmaa wanta biraa wanta si gaafachuu barbaadu kaasite kee jalqabaa bara meeqa keessadha kanat hojjette kaasettii jalqabaa kan uummata biraan dhaqqabsiiste jechuudha bara 1983tti hojjetamee gabaarra oole tole Musa nagani gammachuudhaan namoonni iddoo tokko dhaabadheeyyuu gara kaartoonii sadii gullalleetti kaartoonii sadii guutuu namoonni saamanii fudhatan innaa baay'ee namoonni itti gammadanii waaqayyoon galateeffatanii waaqayyoo faarfannaa haaraa nuuf kenneedhanii gammadanii galateeffatan waaqayyoonii tajaajila sanatti baay'een gammadaan. Mee kaasetta kee jalqabaa yoggaa hojjettu? Yeroo ammaa kana akka beekamu wantoota garaagaraa yeroo kana teekinooloojiinis babal'atee haalli garaagaraa yeroo inni itti salphatee jirudha kan jiru badaa wallaansoon hin jiru kaffaltii maa wajjin yoo wal qabate malee mee yeroo sana kaasettii kee jalqabaa hojjechuudhaa fi
waldaan kiristaanaa tumsa sii gochaa turte jira moo akkaataa kamitti kaasetti kee jalqabaa sana kanatti baasuu dandeesse Farfannaa egin qopheeffadhe booddee waldaatti iyyatan galfadhe kaasetiidhaan hojjetamuu qaba farfannaan kunii jedheetanii waldaatti maddeennaan waldaan aayizoo jabaadhu sibira dhaabannaanaan jedhanii waldaa makkaan yesuusii naqamte yommuu sana achiin tajaajila. Naa obboleessi tokko amsaaluu taaddisee jedhama amma biyya keessan jiru biyya alaa irraa inni seeminariidhaa tiyooloojii barata. Tiyooloojii yommuu baratu sana ijoollee tokko tokko naa qindeessee warra meeshaa taphatanii istuudiyoottis naa himee yemisiraachi dimtsii ture istuudiyoon yommuu sanaan itti hojjedhe jarris gammachuudhaanii ijoollettiinis gatii meeshaa utuunan gaafatin gatii humna isaanii gatii harka isaanii utuunan gaafatin istuudiyoon itti hojjedhes gammachuudhaan nama afaan oromootiin faarfatu arganneedhanii gammachuudhaanii narkaa fuudhanii naa hojjetanii akkasitti hojjetame. Kaasettiin jalqabaa jechuudha. Kaasettiin ni jalqabaa. Bara sana keessa waldaa kiristaanaatti faarfannaan akkaataatti faarfannaan hojjetamu saansurtaa ture yeroo sana mitire faarfannaan akkaataa kamitti jalqabate faarfannaa keessana erga hojjette booddee waldaatti beeksiste waldaadhamni kan siif ilaalee haala garaagaraa si mijeessaa ture. Ilaalanii akkuma jettee xuru godhanii eegi ilaalanii booddee faarfannaa amman qabu hundumasaa fuudhetanii itti kenne. Yommuu sana qees asfaw tarfaasaa jedhamu warrinaa ilaalanii na yaadadha ilaalaniitu isaantu keessaa filee naa kenna laa warra kana faarfadhu naan jedhanii filanii naa kennan anis isa isaan naa filanii naa kennan sana gammachuudha inni inni kun na jalaa hafuun qabu inni kun akkas ta'uun qabu jedhee waan inni mormeen qabu maaliif na caalaa waaqayyo waldaa keessa isaan kaa'e ragatii ta'ee fi akkuma isaan naa ilaalanittini dhaqee faarfadhe egaa innis nama biratti humna argateera. Faarfannaan yeroo sana jalqabaa jechuudha. Ergasii booddee akkam kaasettii biraa baasuudhaaf haala si mijatee ture akkaataa kamitti faarfannaa hanga shaniitti akka qabdudha kanan odeeffadhee jiru. Mee akkaataa kamiin baasaa turte warra hafan kaasettii warra hafan sana? Egaan yommuu sana akkuma jettee faarfannaan baay'een jiru gatii ta'ee fi waggaa tokko dabarsee waggaa lammaffaa tanii hojjechaa ture. Waaqayyo haala hundumaa hunduma naa mijeessaa ture. Utuu kana jennu yommuu sana na bira dhaabatee kan na jajjabeessaa ture waldaa itti aanee obboleessa keenya Fiqaaduu Angasuuti mana faarfannaa Rehoboot qaba. Isaa wajjiniin hojjedhaan ture. Kanaaf inni akkaataa isaan na bukkee dhaabatee akkas goona naan jedheetu na gorsaa. Gorsaanis na bukkee dhaabbata. Hojii kana isaa wajjiniin hojjedhe gatii ta'eef haala isaa wajjiniin mijeessaa turre. Waaqayyos nu gargaaree isaa wajjiniin hojjenne jechaadha. Amma shaniitti kanatti kaasetta kee hojjettee jirtu yeroo sanatti jechuudha. Amma yeroo ammaa kana garuu kaasettii itti fuftee hojjechaa jirtu. Maalidha wanti si danqe? Akkaataa yeroo sana gaa tokkoo, lamaa, sadii, afur, shan jettee daddaftee haalatti itti baastee jira. Amma immoo yeroo ammaa kana maaliif kaasettiin hojjettu faarfannaa hojjechuu dhiiste moo? Maayini rakkoo maaltu si mudateetu kanatti faarfannaa hojjechuu dhiiste? Baay'ee gaariidha. Ani faarfannaan ammayyuu nu manaaf kennama. Yommuuti sila istuudiyoo gallaa kottuu sin barbaada intarviiwuudhaaf jettee yommuuti na waamtu ani jilbeenfadhee faarfannaa barreessaan ture. Kun dhugaadha fuula Waaqayyoo duratti. Na faarfannaa na dhowwate miti Waaqayyo. Garuu humnan ittiin hojjedhutu amma baay'ee ol ka'ee. Yeroo dhumattillee remixiin si hojjedha jedhee obboleessi tokko na hojjete Toomaas istuudiyoo isaatti remixii tokko na hojjete tokkommoo anumatu tattaafadheen akkuma isheetti ciniinnadheen tokko hojjedhe lama na hojjeteetu naa kenneera. Roobot. Tiraakii jechuudha. Inni kaasetii isa durii naa isaa inni hafeera. Humna isaan qabnu amma. Waaqayyo garuu humna keenya. Hin qopheessasi nan hojjedhasi faarfannaa waaqayyo naa kennaa jira ammayyuu burqaan waaqayyo hin goognee ammayyuu waaqayyo naa kennaa jira faarfannaan jira waaqayyo immoo gaa haalan ittiin baasu naa mijeessa dheeruman yaada nana mana. Tole gaarii dhagaan mee amma gaaffii biraattiin si dabarsaa mudannoo tajaajila irratti si mudate. Akka addaatti wanta yaadattu mudannoowwan jiran egaa tajaajila irratti yeroo sana baraan keessanii wallaansoo baay'eetu jira mee mudannoo akka addaatti yaadattu
tayajilat dawato takinya bran nufkeme. Betul makanya Yesus itu ni farfanna wamami dalam dolot farfanna raf tayajilat farfanna wamami ni. Betul makanya Yesus ini dalam dollo durani dargini isanjala furate itu amma sani debisef wal dahara gutta sa ijaru da firani itu saganta ko pesani nakamte rana wamani barame katuri saddetami afur gafani aku sagalen farfanna to ko farfatten bokkan asifure chifure gafani gatisu shara da kan isani ra afani doko ko pefatani lafatti insa ijarani sharara afanitu namoni biyatnafne ya anirfani farfanna gafajal kamnenu anuma farfanna to ko farfateru bokkan asifure chifure gatis gafani gatisu namoni warita nachumattaban bokkanachi gadisanechi tumajir nu igara golatti bakanne meshasa samne igara mo golatti debisne gafa bokkichi amu gafachi asbanu jerrachu mata anijiru farfanna sasla mesha tabatu wajjini kendesini nam farfadda jennan afanko trufudit mucam meshana tabachar afanko trufudit nanjet afanko trufudit nan isiris koy na duka buitina tabaddo de tani gararra dan chalila robe gajalla dan burqatu yae nuf gammachutu tae ishorini kenyankane Rehobot, Rehobot nuftera, wakayo fagaletu baballanera. Gavanjeru, hisbikaetu, lola sa chika disanitro baule ke sa chap kurani tu garara antayero bedani farfachutikan. Aha, kanumana farfachisura vinitinarka gatea waka isiagaletu inje. Akasiti farfanankuni, ujitame. Harkana mota baye yugale gamachu farfannan kun baye dominan kesuma gaile rattisi ero baye duri kase joluma koti kase na yaradda farfanna baye farfatamuda namota baye brattis namoti baye beku bifansi beku disu dando male farfannan kun mota bratti baye bekamal me kan brao farfannan yerosan farfatte egani ani farfannan ya musana farfatte accuma kase si sana rakan jiru ne wantin adem hundumtu kayona adem fuak ayona erge wantin hujjed hundumtu fi tanaba galaniwa kayo fataw bayina gamachi sa hujin hujjed ke sattar ki waqayo mulachu satti bayin gamada kanafi lolli addadas na ratika udanda jirenyi ko challenge ran kan gutame kan hunduba ke satti farfanna da fi yamuwa mamu waqayo fi tan bawun sana ken kanaf ta e gafa yadu Anjabate mitim, jabatunagargare, jabana kawakayo, isumatargamare. Anjabate miti, jabatunagargare, jabana kawakayo, isumatargamare. Dagaiya setana, gufta nawa jinjera. Sindara gode, moichan nadabera. Mashak. Godeni rajaje matadina kora asarena charin kesa darbe umnawa kayodan jerem farfade waqayyo wanundu makisaya munine dabarsu galagale gafan ilalu lakkaumna koti mitikanin darbe umnawa waqayyo sana gargareti indarbe kanafani anjabata emiti jabatu nagargare kan jere kanaf baye heddu farfanna namatituluda farfanna ammaratille aluni kun aloni dufu le farfatuda farfanna rewaqayyo jabato waqayyo ibsuna eddu farfanna namatitolu dure farfannan kun kambra farfannota tibastike sa kan natitolu tokko
Wakayo moera. Wakayo moera. Wakayo moera. Eye wakayo moera. Esho wakayo moera. Teso sarajira. Wakayo moera. Wakayo moera. Eye wakayo moera. Esho wakayo moera. Teso sarajira. Ini kuni garagof taya monufu duruak ayon juru warijerani lava sambu anamne samni wak ayor feval dasat debi wak ayoni amune ga karachuti wak efachuti amune debiu wak ayomoera barisaka wak ayoti samni saka wak ayoti wal dasat debi era yeron saka wak ayoti kanjerun wak ayoya musana na kisaka enanim farfade enram fatukan. Hedu nama titol itu re, kamperan baru tu masa nak kis dur karena tifarfat teka seti kisah. Hulu tak kuncam sayna jera goftan, rakina rat, inna inna niya dayna jera goftan. Hulu tak ku, rakina bayi tu re ya musan, rakina tu re sana kisah. Samni, wanta wal marak kisah gafan nigale. Wakayo farfanna kanani sabas ajajjabisa ture warfaffacani le wakayo kanani sanjajjabisa ture waldake sana moni faffacani turaniro barasana keisa garu wakayo sagale kanan farsa kanan sanjajjabisa ture nayada da wansa ega an wakayo matna keisa kenyanini farfanna kana farfadde namuti akkata isaniti katan akkata bayita udanda holatako intam sayna era wakayo. Edu nama titola, kamprame sif germa dafjacul. Farfannan sif malida, ama farfanna ipsi. Itu je damte, akka farfata to koti, farfannan sif malida. Farfannani jirenya, jirenya. Farfannan jirenya ya munjuru. Farfannan wak ayubra kan ufu lap enamu. Ae. Kan nittin sabas ajajjabisur farfannani isa kan biye la fawo jwaltin kabam farfannan kan qesar qesarif jira sagale waqayyo kan waqayyo waqayyof jira namni farfatu tokko kan qesarit buunkab ga fitru na ga fatte kan qesarit buunkab kan qesar kan ma qesar kan biye la fate chara kan qesar kan waqayyo mo yohannes inni cuppan ama satle bu unkan nafintane inni nufay ila kunno ere utuma asaw ila kunno hola waqayyo isa cubbu biyalaf ila inne isa agar sif namale farfannalan isa agar sif namale of agar sisudabmin yokinimmo wan bra calak sisudabmin isa biyalafatin calak sisudabmin farfannan jireñ jireñi kunimmo waqayyo walitti qabe gafto ko gatina ma hunduma isannittin kafaluda ittin waqefanna jireñyattini namota waqayyo kanitti walitti finnuda namni yamu farfatu way waqayyo yada yamu farfatu isa waqarra yada kanaf farfannan isa kana male isa biyela fawojin ka walfudatu miti kan waligalus miti isa biyela fawojineni kanafi kan qaysar qaysarif ka waqayyo waqayyo ya farfata kan qesar qesarif ka waqayyo waqayyo ati ka waqayyo kan biye la famiti kanaf nu worri ka waqayyo taane waqayyoni namota worra cubbuda laqamanitti worra kufanitti worra badanitti ila hola waqayyo jenne worra tagarsif nu ta'u qamna kana heddu namat tola irga barida da kanati nu kennete umarattime kanan sinjechu barbadu farfatota yero amma kana jiran atega barajal qaba ke safarfato ta jiran ke sa to koda barasadde ta muta ke sa baralolli hamate ke sa farfanno ta gudda waqayyo erga sike saka in amma arratte le farfatto ta farfanno ta darbani agaman ke sa ke kai waqayyo erga gudda nan sabajajja be sa turera amma yero kana timeti farfatto ta yero kana jiranif dargaggota yero kana jiranif farfatto ta yero amma ka ajiranif waqayyo fagalatu farfanno ndi farfatto ti hiddun
babaldatani yokisimmo hala gari dan yerosanetti tayajila jirani da barakana kessa farfatto te hedduna kan kaani jirani me irga kami qabda akkaketti farfatto ta firga kami da barsita gababatti farfanna yero duriti sa amma ya muwal buke madalle lalu tari akka yerosana ta wudi su danda yerosana namni bu'ad affarfatunjo bu'ar gachuraf namni farfatunjo ya musa wa wan argatta yona kaskore kasin argatta jechuran wanti farfatamunjo bu'ad afgudachun gatinsa ismala farradu wa rafta garu isa waqratif yotae bu'ansa guddata udanda akuma amma gafiyati yesite kana waqayyof galannatu baga farfatan isani safarfatam sababi garabradani safarfatam garu ilma waqayyo yesusi mulisani rugatitef waqayyo isa sani wame mulisani rugatitef kara kana bayina gammachis garu bu'ada futun ta utae trul bu'ada futun ta utae malifi isanutti kenname kana yomna mangenya sajedu yadutu sanifta Isa nutti kenname kana yomna mangeny yomarka namati ingashin yomna munittin waqeffatu isa jedu yanne harka namati ingawudap karadanda ame amanda umtruda wanti gurgurame horidani debi umjuru amanutu kaffala utu horisa kabanne nutu kaffala truda nutu kaffale hojjeta garu nui bua argannun kamnu baaye gari waqayus kanandure ukano barbada fakkata Waqayyo kara gara abranu soru danda Waqayyo kara gara abranu jiraachisu danda garu mayni nutti kenname ergannutti kenname mayni sabakanan akkanu igeenyu fergannutti kenname mayni isa sabakanan gawu amanu danda amitti kanaf jabada waqayyo bagasin kaase garu bu'ada futun ta'u ta'e hojinu yojennu bu'ada fignatanan gatinsa isu malafarrata yaf halli jireenya nu giddisiisu danda jechuu danda'u namoonni baay'een jaallannee miti jechuu danda'u namoonni baay'een yeroo baay'ee ijoolleen argu ittan dubbadhan yommuu itti dubbadhu isin keessaa galtaniittu kanaafi jedhu lakkii anammayyuu faarfachaan jira anammayyuu faarfachaan jira anammayyuu tajaajilaan jira yoo keessaa galu hojjetaa waldaa makaana yesuusii lallabaa wangeelaa waldaa makaana yesuusii calalaqiitiyan hojiirranjira keessa galuun gaafa nuyi foon keenyaaf lubbuun keenya wal keessaa sassaabamtu malee yeroon itti tajaajilaan nuyi keessaa gallu tokko illee hin jiru kanaaf jabaatanii bu'aadhaaf utuu hin ta'in isa waaqarraatiif gatii keenya isa waaqarraa tilmaammannee yoo hojjenne gatii guddaa qabaa dheeyyaadhaa jabaadhaa warri waaqayyo isin kaase warri waaqayyo faarfannaa isinitti kenne warri waaqayyo lallaba isinitti kenne warri waaqayyo raajummaa sirrii isinitti kenne jabaadhaan jedha hundumaaf iyyuu ulfaadhu nunis hedduu galatoomi isiin jenna as dhuftee faaruu shoo irratti keessummaa kabajaa taatee nuuf argamuu keetiin hedduu galatoomi isiin jenna ulfaadhu waaqayyo si haa eebbisu egaan daawwattoota keenyaa faaruu shoo'uun namoota akkas gatii guddaa kaffalan namoota baroota hedduu keessatti hojii waaqayyo hojjetan faarfannaa duwwaadhaan utuu hin taane wangeela babal'isuu keessatti namoota gatii kaffalaa jiran barbaannee iyyaafachuudhaan isin biraan dhaqqabsiisna gama hundumaan as biyya keessa akkasumas guutummaa addunyaa irratti kan nu hordofaa jirtan maraani namoota akkasii namoota gatii guddaa kaffalanii wangeela nu biraan ga'an deeggaruun bira dhaabbachuun qabdu siniin jenna nama kana quunnamuu yoo barbaadan karaa faaruu kiristiyaan miidiyaadhaan argachuun yookiis immoo nama kana quunnamuu dandeessu siniin jenna waaqayyoo sinaa eebbisu bakka jirtanitti nagaan waaqayyoo sinii wajjinaa ta'u waaqayyoo sinaa eebbisu jenna qophiilee garaa garaa kan kana fakkaatan kan biroos qabannee dhiyaanna waaqayyoo sinaa eebbisu eebbifama.